Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama jirra jirtu. This channel is from Kadir Mustafa Abdallah or Gada Tube or Gada Times 11. Akkam jirra jirtu hundi keessan? Akkana jira. Gaarran kana roobni akka ajaa'ibaatti itti qabaa jira. Naayiroobii Keeniyaadha kanaan jira. Jira jira. Akkam hundi keessan, fayyaa nagaa qabdan? Channel Kadir Mustafa Abdallah yookiin Gadaa Tube, Gadaa Tube, YouTube'n isaa jechuudha. Gadaa Tube jedha. Gadaa Tube jedha. Facebookiinis Kadir Mustafa Abdallah jedha. TikTokiinis Gadaa Times 11 jedha. Twitteriinis akkasuma jedha. Maqaan Kadir Mustafa jedha, garuu username jechuudha Gadaa Times 11 jedha. Spelling xiqqaa fi gurguddaan wal keessa barreeffamee jira. Hundinuu maqaa tartiiba isaa qabatee deema jechuudha. Snappiinis akkasumatti Kadir Mustafa Abdallah jedha. Ka Kadiriin eegalu Kadiruma hundumaa jechuu hundinuu. Akkasii isin hundi keessanuu fayyaa nagaa naa qabdan. Viidiyoo kana kan waraabaa jiru Kadir Mustafa Abdallah, channel Gadaa Tube jechuudha. Yeroo dheeraa waliin agarree salaamuma isinin jechuu fi yoo jirra jirtu hundi keessanuu fayyaa nagaa naa qabdan. Haala kana roobu jira gaaman tana Naayiroobii karaa lamaa jirra. Akkasii haala kana roobu jira. Inshallah hanga information bal'aa walitti deebinu hundi keessanuu fayyaa naa tahaa, fayyaa fi nagaa naa tahaa hundi keessan jechuu. Rabbiin khayrii walitti nu haa deebisu. Akkasii inshallah hanga khayrii walitti deebinutti nageetti naa tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tura. Alaa kulli haal hundi keessanuu jechuudha.